Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Furseetti jilli bulchaa duree aanaa Arxummaa Fursee obbo Ibraahim Aliyyiin durfamuu hirmaannaa barattootaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa guddattuu Qiciicoo daawwannaa taasisaniiru. Bulchaan duree aanaa Arxummaa Fursee obbo Ibraahim Aliyyi barnoonni daawwaa doofummaa fi wallaalummaati ibsituu qaroominaati jedhaniiru. Dhaloota aanna jibbuu fi dorgomaa ta'e horachuuf hirmaannaa qooda fudhattoota hundaa akka gaafatus dubbataniiru. Sirna darbe keessatti dhaloonni beekumsaa fi dandeettii isa gitu osoo hin argatiin kutaa irraa gara kutaatti akka darbu taasifamuun isaa akka biyyaatti qulqullina barnootaa laaffisuun dhaloota ga'umsaa fi ofitti amanamummaa qabu uumuu irratti miidhaa fidaa turuu yaadachiisuun kunis biyya irratti dhiibbaa guddaa fiduu isaa ibsaniiru. Dabalataanis paakeejiiwwan barnootaa hojiirra oolchuun barattoota dandeettii fi ga'umsa isaanii dabaluun manneen barnootaa moodeleessuun rakkoo qulqullina barnootaa akka biyyaatti nu mudateef xiyyeeffannoo addaa kennuun hojjechuun barbaachisaa akka ta'e ibsaniiru. Misooma jallisii bonee babal'isuun wabii midhaan nyaataan of danda'uu irra darbee imala badhaadhinaa fi jalqabbii ol ka'iinsa biyyaa milkeessuu keessatti qooda olaanaa qaba jedhame. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Baateetti waltajjiin sosochii misooma jallisii fi misooma qamadii bonaa eegumsa qabeenya uumamaa fi hojiilee misooma kooriidarii baadiyyaa kan bara 2018 gaggeeffameera. Waltajjii waajjirri qonnaa aanichaa qopheesse kana irratti argamuun itti aanaan bulchaa fi itti gaafatamaan waajjira lafaa obbo Ahmed Mu'aaddin haasaa baninsaa fi ergaa gabaabaa dabarsaniiru. Qabeenyi uumamaa naannoon keenya qabdu keessaa inni tokko qabeenya bishaaniiti. Qabeenyi bishaanii kun immoo laga, haroo, burqaawwan, bishaan lafa jalaa fi rooba cimmisuu kan of keessatti hammatudha jedhaniiru. Qabeenyi bishaanii qabeenya hunda caalu ta'ee kan diinagdee keessatti xiyyeeffannoo guddaa qabu waan ta'eef qabeenya kana misoomsuun sirnaan itti fayyadamuun hedduu barbaachisaa akka ta'e dhaamaniiru. Hospitaalli waliigalaa Booruu Meedaa piroojeektii Kiyuur Bilaayindinesii waliin ta'uun onkoloolessa 24 hanga 29tti tajaajila baqaqsanii yaaluu moora ijaa kennaa jira. Guyyoota darbanitti qaamolee tajaajila fayyaa moora ijaa barbaadan adda baasuun yeroo ammaa kana wallaanamtoonni hospitaalichatti argamuun tajaajila fayyaa argachaa jiru. Yaalamtoonni kunniin amiikoof yaada kennaniin qaroon isaanii arguu dadhabuurraa kan ka'ee rakkoof saaxilamaa turuu kaasaniiru. Wallaansaa argataniin qaroon isaanii fayyuu isaatti gammaduu dubbataniiru. Hojii raawwachiisaan hospitaalichaa Siisay Tabajjee gara fuulduraattis hospitaalichi tajaajila wallaansaa isaa ammayyeessuun dhaabbilee biroo waliin ta'uun wallaanamtoota hedduu tajaajiluuf karoora qabachuu himaniiru. Hitiyoo koodarsiin dandeettii dorgommii idil addunyaa lammiilee guddisuun ijaarsa diinagdee diijitaalaaf qooda ijoo ba'achaa akka jiru Ministeerri Innoveeshinii fi Teknooloojii beeksise. Inisheetiivii kanaan lammiileen kaffaltii malee bakka jiranirraa karaa intarneetii leenjii piroogiraamingii, saayinsii daataa, andirooyidii fi hubannoo namtolchee akka hordofan gochaa jira. Ministeera Innoveeshinii fi Teknooloojiitti dursaan hojii raawwachiisaa misooma diinagdee diijitaalaa Siyyum Mangashaa bu'uuraaleen misooma diijitaalaa tajaajiloota mootummaa milkeessuun milkaa'ina qabatamaa galmeessisaa jira jedhaniiru. Leenjiin koodarsii erga eegalame asitti piroogiraamingii, saayinsii daataa, andirooyidii fi hubannoo namtolcheen lammiileen miliyoona 2.4 leenjii fudhachaa jiru jedhaniiru. Kanneen keessaa miliyoona 1.6 leenjii xumuranii sartifikeetii fudhachuu isaanii beeksisaniiru. Xumura bara baajataa 2018 lammiileen leenjii Itiyoo koodarsii fudhatan miliyoona 4 ga'uuf naannolee fi qooda fudhattoota waliin hojjetamaa akka jiru ibsaniiru. ትሬኒንግ ሰጥቶ ወደ ተጨማሪ ስራ የሚገቡበት ሁኔታ የተመቻቸበትም አለ። Dhaabbileen daldalaa Faransaayii fi Awurooppaa naannawaa daldala bilisaa Dirreedawaa keessatti hojii akka eegalaniif waamichi dhiyaate. Hojii raawwachiisaan olaanaan koorporeeshinii paarkiiwwan indaastirii Dr. Fissaa Yettaaggasuu abbootiin qabeenyaa fooramii investimentii Itiyoophiyaa fi Awurooppaa Paaris Faransaayitti geggeeffamaa jiru irratti argaman waliin mari'ataniiru. Dr. Fissaan wayita kana abbootiin qabeenyaa kunniin naannawaa daldala bilisaa Dirreedawaatti qabeenyaa fi beekumsa isaanii hojiirra oolchuun yoo murteessan koorporeeshiniitti bu'uuraalee misoomaa sadarkaa eeggatanii fi tajaajila iddoo tokko akka dhiyeessu ibsaniiru. Fooramicha irratti filannoowwan investimentii Itoophiyaan damee geejjibaan loojistiksii fi bu'uuraalee misoomaan qabdu ibsaniiru. Damee geejjibaa fi loojistiksii guddina investimentii tarsiimawaa biyyaalessa Itoophiyaatti babal'achaa dhufan deeggaruuf barbaachisaan investimentii kallattii alaaf banamuu isaanii hubachiisaniiru.
zoonota industirii koorporeeshinichi bulchu 14 keessatti dhaabbileen daldalaa 200 caalan hojiirra jiraachuu ibsuun lammiilee 100 ol ta'aniif carraan hojii uumamuu itti gaafatamaan qajeelcha kominikeeshinii koorporeeshinichaa himaniiru.